Kitaaba kana gartaa? Kitaaba kana isintu xureesse. Kitaabni kun kitaaba amata meeqa mana murtii kana jiru. Ka janaabtaa qabu, ka janaabtaa hin qabne dhuftee harkarra keessee kitaaba keenya xiqqeessu jira. Way fuula Rabbii waa xiqqaatteeti. Wallaahi ani jeetiin si biraa kuta. Ibidda hin qabatin. Waan Rabbiin nu uumee asirra nu jiraachiseef dhiisneeti asitti wal bilcheessaa jirtan. Isin kana keessa arra nama ragaa cubbuu ba'uu dhufee baay'ee maal jettan ture. Wallaah yoo ati dhuftee ragaa cubbuu kijibaan haqa namaati irratti asirra harka kee keesse yoo kan inni fi kakattu taate qabrii tee ibiddatti qabsiiste tan jala murii beeki. Garuu murtiin mana murtii haqa namaa haqa keessan hin godhu tana qofa beekaa. Addunyaa tana namuu irraa deemaa beekadhu. Wanni ati beekuu qabdu osoo duniyaa tana shari'aa gootee waan irra waartu taate ergamaa Rabbii irra waar abbaleessa. Addunyaan isaa u gaggeessite mee addunyaa tamii fi as dhuftee kitaaba Rabbii qabattee kakatte. Addunyaa tamiif obboleessu gaaf tokko ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi maal jee gurbaa tokkooti isa biratti ragaa cubbuu ba'u dhufe. Gurbaa fuudheeti ergamaan Rabbii gadiin bahe ni gartaa jeen aduu tana. Yoo waan akka aduu tana gartutti agartu ta'e malee ragaa cubbuun beeynii gali jeen. Gurbaan qixaaxaan firraa sodaadhe jee kutee jechuu. Arra namni gurbaa kanatti aanu isin kana keessaan dhabamu duba. Akkaan information manneen murtiitirraa qabutti nama amata 7 nama jiruuf jecha hidhamee jira. Ni du'e jaanii ragaan cubbuurra bahee amata 7 eega hidhamte namni ni du'e jaansan dhufe jarana. Laalaa namni keenya akka ol godhu jiru. Duniyaa tamiif mee obboleeyyan kiyya. Maaliif dhiifama olii godhuun maaliif arrakkanni isin jabaate? Maaf qabrii teessan ibiddatti qabsiistan? Arra namni gumboo isinirraa qeebalu hin jiru. Diddee jarri keenya didee. Karaanis ifa, ka seeraatis ka shari'aatis ifa, karaan karra deeman tokkuma. Abbaa manaa meeqaantami osoo asii shari'aa godhuu ka mana isaa qullisee jaartiin isaa harmallatti hafte. Osuma asii shari'aa ilaa sabbar deemu abbaa meeqaatu ilmaan isaa yatiima godhee shari'aa ganda lamaanii kute shari'aa duniyaa fixee ta'e ta akhiraa kute. Maaliif shari'aa godhu jirta? Nama lama keessaa lamaanuu haqa hin qabu. Tokkumaa haqa qaba. Tokko immoo haqa namaa irratti asitti falmiidhaaf dhufaa jira. As teesseeti akhiraa ta'e gurguru jirta qabrii ta'e ibiddatti qabsiisu jirta. Narraan kasaaramin yaa naggaaddicha shari'aadhaa kaas keessa jiru. Waa gaalli siin kee. Waa gaalli siin kee fuula Rabbiitti ati waa kasaartee. Asittis gatii hin qabdu akhirattis gatii hin qabdu. Aboo Rabbi najaa isin haa baasu amiin jaa. Kitaabni kun kitaaba mana murtii taa bar. Haati harka cubbuurra keessee wallaahi wabillaahi watallaahi itti kakatame qabamuuf ta'e isa akhiratti. Keellaa duniyaa yoo dabarte maallaqaan wallaahi keellaa akhiraan dabartu. Kana qabadhu. Waan takkaan dhaammadha. Mana murtii keenyaatti nama ragaa cubbuurra qabame hawaasaaf nuu saaxila. Rasuul sallallahu alaihi wasallam akki ragaan cubbuu teefu je namicha qaanyeessuudhaan je. Qaanya'uu qaba namni ragaa cubbuu as dhufee ba'u. Aboo asii si haa galchu. Warri cubbuun deemu asitti hidhamuu hin qabu jettanii mee isin. Mee harka baasi. Allahu akbar. Rabbi jazaa kafaluuf jara kana. Mee amiin ji. Warra haqa hin qabnee galmee cubbuu as dhufee banu. Galmee isaa Rabbi haa cufu. Osuma keessi kee didu amiin ji. Qabrii tee Rabbi haa tolchu. Kaatimaa si haa bare. Gaafa namicha qabdan na yama. Qulliilee Rabbi.